Yaa obboleessa kiyya na dhagaye ammaati warri biyya tanaa yoo fedhe kaameraa kaateen na waraaba kaamerallee keessee na waraabina dara ani immoo Amma tun waan akkas jedhaniif kana jedhan hin qabdu. Amma kana kan irraa gaafatamu isiidha. Dura isiin eessisa kiyya. Hin boo'in isaati waan boo'ichuun barbaachisu amma. Amma tana yoo boochees waan beekadhu namallee iyyisiifannee dirmachiisuu hin dandeenye. Qaanyiidha. Isuma kan ol harkisi meetti yoo dandeesse. Isai ani isa amma duraan harkisee waan meeqa galchineeti namicha nuuf fiddee akkasii waan san falatti goone. Ilaan saree qallutti. Ayyee saree. Wayanduman qaba saree qabu qaba. Ati immoo ani jituu hin qabdu erga. Ni ilaan sareen nu qochiiftee jirti. Akkan namni irra hafee ciisu kanaafuu rabbiin isiniif karaa fi laafisuu kanaafuu maal wanni kanaan dhufe wayi. Maal wanni kanaan dhufe. Gurbaan narraa hiitu malee jee dideetiin bas an yookaan sin ajjeesa yookaan narraa hiitu malee jee Laa ilaaha illallah. Ayyee. Irraa eegasa. Ati irraa hin hiikee isin hin jenne. Fincaan waxxaree ammaa mandaqaa boo rabbi sodaadhu rabbuma wajjin uumisa sodaadhu rabbi fincaan tokko irraan uumisa sodaadhu irraa eegi jeemite sana irratti immoo Duuba jechuun koo amma akkas osoo hin ta'in rabbii maal uumeef haa jechuu uumee osoo hin ta'in dhiqoo adda dandeessaatiin uume ati immoo hin boo'in dhiisi boo'ichamee dhaabadhu amma dura afaanumaa gaaffii deebii goona. Amma gaa wanni kun hayyee duuba gaa waan taatee miti. Hayyee gaa amma nama isin jaamuufis rakkoodha. Wanna kana ammas ishiis barbaadee hin garre bakka isiin kutte an barbaadaatiin oole. Hayyee yoo wanni sun shirkiidha. Egaa silaa dallansuu rabbii taate itti dallansuu jiran silaa jaarsaa jaartii yookaan nama wal jaalattee egaa dhugaadha dinaa guddatee jiran ta'a. Kanaa achi immoo isinis obboleeyyan jenne hay duuba ammaan tana akkamitti jechuun kan namumaa'u yaamnee isii dhabe namumaa akkamitti yaama amma. Ni barbaadda gaa. Ni barbaaddaa maka. Wanni tun bar waan adda bahiidhaa fi dhiisii miti amma duraas wanni fitinaan akkanaa tun nu seentee amma shaqqaa duraa biraa gootee mataan kun nu wareeru ture beekadhu. Gaafasis bakka hin dhaqinii fi dawaa waan jedhan waan ittiin godhin hin qabnu. Amma gaa duuba gaa ati wannummaan irraa hiiki siin jeessa anuu harka hidheetiin kaniinatti kannee haara fujee deeme isii hanqaan barbaadee wanta sana irraa hiikuu jeeti hayyee amma duuba falli biraa eessa isiidhaa tadhabamte kunoo mataa mucaa bichaa jira miyyoo fudhattee kutte. Ani beeku gaaddee mucaa gaddaa siirii maraachitee kunoo. Ati amma hin boo'in nu dhiisi waan boo'ichu hin qabdu. Amma duuba gaa hayya amma wanni tuni silaa gaa waan rabbii godhe ta'e dhugaadhas rabbii jenna waan harki namaatii fi sammuun ilmi namaa itti yaadamee dalagame. Saniifuu amma isiis arguun dirqama ta'a. Akkanaatii jechuudha. Isii qabanii fidanii bakka waan kana itti gootuuf namummaa yeroo hunda akkana liffaa dhooytee jechuudha. Baddeetuma uuma akkanaa tan isii dadhabsiisu kanaas isii gaafachuudha yookaan gaa isumaa qalanii mataa irraa muruudha jechuudha. Anamma kana fi anamma obsaan fixadhee fiifuu. Matumaa irraa fuudhaa jechuudha. Yookaan ammoo isiif ijoollee isii walitti qabee kara biyyaa qajeelchuudha jechuudha. Amma kana achi an carraa nan qabu hin jiru. Ammoo tarraan isaan tana dararuu jirtu. Tammaaf ni achiftu teessan tana akka jabaa maaliif jennaan nama fiduun taatu iyyachuun taatu nama dirmachiifachuun taatu. Ani beeku akka gootu sumaan beeka. Anuma amma kana narraa hiikatee asumaan beetuma deeman qaanyee rabbumaan na qaanyee isa biyya tana na fideeti. Obboleeyyanii barisin. Duraan intala sana hiiki jeeni itti himee na dideeni waan hin godhu beeku. Obboleeyyanii. Haya ammaan tana yoo waan kana iyyee yookaan warri dhage yookaan warri arge. Hayyee amma uuma kanaa namnummaan waa laalu waan jiru na keessa miti. Namni kam ilaala qaanyi dhaabbalee kiyya. Ay namni haa laaluu miti. Garuu wanni takka yookaan dogongora qabdi yookaan barnoota qabdi beektaa uuma lamaan kana wanni gad dhaabbattuufi. Garuu immoo tanuma keessatti taatummaan akka teessanii tana namummaan bultuma akka isaan itti jiraatanii tana jiraachuu jiru jira uuma jiru na keessa dhufu. Ani hin beeku addee biyya tanallee hin beeku. Yaa obboleessa kiyya na dhagaye amma ati warri biyya tanaa yoo fedhe kaameraa kaateen na waraaba kaamerallee keessee na waraabina dara. Ani immoo Amma tu waan akkas jedhaniif kana jedhan hin qabdu. Amma kana kan irraa gaafatamu isiidha. Dura isiin eessatti. Isin waan balleessitan hin qabdan. Inni amma dura mataan hedduu zoree jira. Mataan isaa sirrii hin jiru. Ayyee. Ani hiraarii fi cinqillee irraa dhiisee jechuun ittiin jira. Wiligaa mana keessaa illee yoo haa ta'u ta'e. Waa hedduudhaan itti himu jira. Garuu amma san bira dabartee maaliif namni takka takka miidhamnaan lammata fayyuun akka jabaadha beekadhu. Amma gaa miidhama isaa duraanuu gaa hanga san jalaa qabu gaa amma fiddee gubbaan itti gootee mire. Yeruma hunda isiin bakka tana malee hin dhaabbattu. Bara amma woma irraa dhumaatu na qabee yookaan ammoo isii amma isii fi gurbaa sanis waliin dhabamsiisuudha jechuudha. Gurbaa isa raaboon gurbaa fi isillee hin beeku yaa obboleessa kiyya dubboota natti fala godhe yoo dandeesse yaa obboleessa kiyya. An warra keenya immoo waan akkanaa sana hunda kee maal jedhame yaa obboleessa kiyya. Hin boo'in isaati waan boo'ichuun barbaachisu amma. Amma tana yoo boochees waan beekadhu namallee iyyisiifannee dirmachiisuu hin dandeenye. Qaanyiidha. Isuma kan ol harkisi meetti yoo dandeesse. Isai ani isa amma duraan harkisee amma dura rakkoon akkanaa tun dhuftee amma dura achi isaatu akkas na godhee jee gandan na haase. San namni natti hime dubbuma kanaa tanarratti sababaan isa qabee harkisetti. Saniifuu amma booda isaatu kan na godhee jechuun mala. Yaa booti falmatti godhaa beekuma kotto haatitti dhiyeessi narraa achi harkisee abbaleessi kiyya. Dhugatu wayi waan aadaan harkisanii waan aadaan harkisanii fi waan bar waan harkaan harkisanii fi aadaan harkisanii jira. Amma tun waan bakka san lamaan laallattuu miti. Tun amma wooma itti barreessan san gartee bara kun amma barreeffamaan waan hidhamee miree wooma barreeffamaanii kani malee kaniin amma adda isin harkisee mitireeshi isin godhee isin daadarkeessuu fi irratti illee waan goowu ta'uu miti. Hin danda'amu. Barreeffamaan godhamte barreeffamuu san hin fuudhaa jechuudha. Maaltu waan akkanaa barreessaa obboleessa kiyya rabbiin. Anniin beekaa subhaanallah itti bultii isaanii tun tanumaan gad dhaabbatte tanumaan kun ammaan tan karaa xumuraa deemuu jirti gaa amma. Amma isiillee cuuphaa bahara geessanii itti darbanii gartee waan wanni xaaramessaan jiru nama kana godhu akkasumatti yookaan mataa irraa fuudhu egaa namni dilii hin qabne nama jeesuu jenni namni dilii hin qabne itti barbaanne egaa egaa. Namni dilii hin qabne akkamiin yaa booddee suma barbaade yaa obboleessa kiyya dubbuu kana. Bara irra bakkaan waliin hin qabu. Deemeetiin barbaadaa oole. Ati immoo wanni si boochisu hin jiru. Du'a midhaanuma nyaattanii. Maal jennee obboleessa kiyya nyaatanii hin fedhu. Namni sana mudate egaa duuba bara amma laal bakka kanatti wanni sii galuu qabu wanni irra deebi'aa oolulleen hin jiru. Isinii obboleeyyanii wanni kun amma gurufe waan haalaan fokkotaadhaati ammaas. Amma isummaanuu matummaan sii fayyaa hin qabu malee obboleeyyan lamaan jaarsaa jaartiidha yookaan wal fidan jettee shakkitee waan akkanaa kana godhuun kuni Wallaahi ani akka kiyyatti gaa na biratti gaa mata muraa beektaa. Waan ta'ullee qabu miti. Rakkummaan jirana sammuu isii dhiphiftee waan kana gootee achumaan na ajjeesan jettee dhabamte immoo. Na dhabamsiisanii jettee kuttee jenna. Amma beekadhu tarraa akiraati amma duri dhiyoo tana waa aada meeqa galchineeti namicha nu fiddee akkasii waan san falatti goone. Ilaan saree qallutti. Ayyee saree. Wayanduman qaba saree qabu qaba. Ati immoo ani jituu hin qabdu harka. Ni ilaan sareen nu qochiiftee hin dubbiin. Saniifuu amma teessan tana ammoo waan namallee dhageessu waan itti hin fakkaanne yaafee. Garuu Ammatu bakkamtu balaa abboleessa kiyya. falamu falli isuma barbaadudha. Isiis niin barbaada. Isin amma garuu tammaatiif obsaatuma ta'a. Bishaanuma dhuguudhaaf jedhama yoo deemtellee obboleessa kiyya iyyee. Mee deemetti si fagaadhu gabbineetumaan ol deebi'e isillee ta'u laaleeti. Garuu bishaan isiif hin fida. Numa obsi kanumatti mee egaa carraa biraan qabdu gaa silaa carraa qabaatte carraa qabda jeetiin karaa irraa dhumaa si hima. Ayyee kaameraan nurra malee immoo. Isinirraa maruuti mee numa ciisi. Wayii siif himi isiidhaafi tuni. Bar isin bar waan gootan hin qabdan irra badiin isiidha. Nama lama maraachitee akkana waliin nayitee akka namni waan biraa dalagu nama godhuun tuni yoo abdiin akkanaa tun jiraattees mee amma taraa tan tarraa cinnaate amma isii wanni ajjeesuu malee carraa biraan qabnu nuti.